Yoo jette sirra guddaan eeyyamini jechuutti himti. Inni ni ilaalla jette haa olaa mire. Isa galgala aanan san ni guurshan asrii. Deemee warra isaanii dhaqee intala baluutti ilaalla qajaami. Kolkalo irraa guurshan. Ta'isiin ammoo qaadhimaan sii dhufe boonaan kajunfura jette hayyamni hiriyaatee itti himti. Eellee keessatti. Sirri. Akka lamuun. Awoo bakka nu jiraadhu kaa. Waa hedduu sirraa barre. Akka ji. Ogummaa ooyiruu warra soddaa dur ama sadi fa kadhatanii. Amma sadifaa eega qaadhimaa godhatan tattaan. Sadi hakaabanii. Itti dalagan. Sanii oguu dhaqanii warri san kasha asirii fide. Kuni waa lafaa miti yaa baleessa waatu lafee awwaale. Andir waa kana miti yaa adde kiyya waan hin ta'e Wallaale. Guju. Jechi dha'uu jallabee warri soddaa keessa kasha asirii fidetti. Kun akka juulla. Turturiin qonnan taane turreen imaaman taane naan gahii rabbi malee yaa addi kiyya qaalimaan jaartiin taane nun gatin jechuutti hima warri soddaa keessa. Walala. Darajaa keessatti himanii bara. Darajaa keessatti. Kun warri soddaa maaliimi? Intala haati asrii kashabit. Isiin darani. Nun lafa hin jechuutti himaan jala. Itti hima sirri. Turturiin qonnan taane fayyaa turreen imaaman taane naan gahii rabbi malee yaa addi kiyya qaalimaan jaartiin taane.